Waggoota darbanitti karaa TV mo'aa luba Dr. Gammachiisiin labsamaa kan ture. Labsiin soomaa fi kadhataa maarree egaa ammas guyyoota 40 waliin akka kadhannuuf TV mo'aa haala mijeessee jira. Guyyoota kana keessattis waldaaf, saba keenyaaf akkasumas biyya keenyaaf kan kadhannu ta'a. Guyyaan soomaa fi kadhata keenyaas kan inni eegalu hagayya 27 bara 2013 kaasee hanga fulbaana bara 2014tti kan turu ta'a. Mata dureen kadhannaa keenyaas Macaafa weedduu weeddotaa boqonnaa 2 lakkoofsa 6 kan jirudha. Harki isaa inni bitaa mataa koo jala jira. Harki isaa inni mirgaa immoo ana hin hammatedha. Sabni hundinuu nu waliin akka kadhataniif affeeramtanitu. Kottaa walii Waaqayyoon haa kadhannu. TV mo'aa jireenya mo'ichaaf. Egaa Isaayyaas 40 kaasee hamma 66tti kutaa jiran Isaayyaas boqonnaa 26 qorataa jirra. Seexanni afurri isaa, sagaleen isaa, ergaan isaa, bubbeen isaa, qilleensi isaa dadhabaa. Irreen Waaqayyoonni guddaan diriiraa jireenya keenya keessatti eebba gurguddaa isaa hojjechaa akka inni adeemaa jiru hin argina. Kanaaf ergaa Waaqayyoo isa qulqulluu kanaa of keessatti fudhataa gara fuula duraatti adeemna. Salphaa miti Waaqayyoo wajjiniin jiraachuun, salphaa miti Waaqayyoon tajaajilaa, yaada Waaqayyoo barbaaddataa, hafuura Waaqayyootiin guutamaa, sagalee Waaqayyoo dhaga'aa gara fuula duraatti tarkaanfachuun salphaa miti. Wal'aansoo guddaa qaba. Foonni dadhaba, hin mudhuka, hin nuffa. Kana keessatti immoo qorumsi seexanaa, qorumsi biyya lafaas hedduudha. Seexannis xiyya adda addaa, eeboo adda addaa, sagalee adda addaa, qaroo adda addaa nutti darbataa oola. Awwaara kaasaa oola seexannis. Egaa kana hundumaa keessatti immoo Waaqayyo inni jiraataa ta'e, Waaqayyo inni dhugaa ta'e, Waaqayyo inni humna qabeessa ta'e, inni immoo nu keessatti hojii isaa hojjechuu, hafuura isaa dhangalaasu immoo itti fufa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Egaa galgala kana Isaayyaas 55 keessatti ergaa Waaqayyo nuuf qabu maalinni isa jedhu akka nuyi walii wajjin ilaalluun barbaada. Waaqayyo jedhee dubbata. Isin warri dheebottan hundinuu gara bishaanii kottaa. Warri horii hin qabnes kottaa. Midhaan bitadhaatii nyaadhaa. Kottaatii otuu horiitti hin baasin daadhii wayinii fi aannan bitadhaa. Wanta buddeena hin ta'initti maaliif horii keessan baaftu? Wanta isin hin quufnettis maaliif dadhabdu? Dubbii koo dhaga'aa. Wanta gaarii ta'ee hin nyaattu. Nyaata gaariittis hin gammadduudha. Waaw! Waaqayyo isin warri dheebottan hundinuu gara bishaanii kottaa. Warri horii hin qabnes kottaa. Midhaan bitadhaati nyaadhaa. Kottaati otuu horii itti hin baasin daadhii wayiniif aannan bitadhaa. Wanta buddeena hin ta'initti maaliif horii keessan baaftu? Wanta isin hin quufnettis maaliif dadhabdu? Dubbii koo dhaga'aa. Raabaa gaalabaa diinamaan tooraa laalaabas. Dubbii koo dhaga'aa. Wanta gaarii ta'es hin nyaattu, nyaata gaariittis hin gammadduudha. Baabiloon biyya fooniiti. Baabiloon biyya fooniif dhiigaati. Baabiloon biyya lafaati. Achi keessatti namoonni hin hojjetu, hin dhama'u, hin sassaabu, walitti hin qabamu. Hin dhuguu, dheebuun ba'an. Hin nyaatu, hin quufan, hin uffatu, garaa isaan hin ga'u. Utuma adeemanii, utuma fiiganii, utuma dadhabanii, darbaniitu sokku. Kun amala jireenya Baabilooni. Baabiloon ofittummaadha. Baabiloon jechuun falaasama jireenya fooniiti. Baabiloon jechuun abjuu hin hiikamne. Kaayyoo galman geenye, hawwii hin quufamne.
qilleensa hin qabamne jechuudha. Kana keessatti maa dhamaatanii duutu? Addunyaa lafaa kanaa, addunyaa biyya lafaa kana keessatti maa dhamaatanii humni keessanis, barri keessanis, fiigichi keessanis akkasumatti maa darbaa? Tartiibni jireenya keenyaa akka nuuf qajeeluu fi Waaqayyo maalirraa jalqabaa'edha? Dubbii koo dhaga'aa'edha. Dubbii koo dhaga'a. Dubbii Waaqayyoo dhaga'a. Ijoollummaa keenyatti waldaa keenya fuuldura awwaala Onisimoos Nasiibtu jira. Awwaala kana irratti wanti barreeffamee jiru ergaa Ermiyaas boqonnaa 29 irratti dubbate. Yaa lafaa, yaa lafaa, yaa lafaa dubbii Waaqayyoo dhaga'i kan jedhudha. Dhaamsi kun kan akaakayyuu keenyaa, kan abbaa amantii keenyaa Onisimoos Nasiib saba Oromootiif dhaamedha. Dhalootaa dhalootatti, baraa baratti kan darbudha. Kallattiin dinagdee, kallattiin siyaasaa, kallattiin barnootaa, kallattiin fayyaa, kallattiin biyyoolessaa, kallattiin dinagdee, kallattiin waraanaa akka jirutti ta'e aspirationii fi hawwiin sabichaa akkuma jirutti ta'e dubbiin Waaqayyoo inni jiraataan garuu, karoorri Waaqayyoof ergaan Waaqayyoo inni jiraataan garuu maal nuu dhaama? Ergaansaas maal inni, hawwiinsaas inni nuuf qabu maal inni jennee yoo gaafanne dubbiin Waaqayyoo garuu bu'uura. Bu'uura dubbiin Waaqayyoo. Kanaaf kottaa utuu horiin baasin, utuu gatiin baasin, tun dafqin, tun dhiigin, tun boo'in, tun du'in, tun dhama'in akkasumattan isiniif kennaati kottaatii buddeena jireenyaa nyaadhaa, bishaan jireenyaa dhugaa, aannan dhugaa, daadhii waynii dhugaa utuu hin bitatin jireenya gaarii, jireenya nama quubsu, jireenya nama qabbaneessu, jireenya garaa nama ga'u. Horrama kalaalalabaasiyaa. Isa kanan isiniif kennuu barbaadaedha. Waaqayyo isa kana nuuf kennuu barbaada. Baay'ee gaarii. Amma gaa dubbii Waaqayyoo dhaga'aa jedheetu Waaqayyoo sabichaa fi kakuu gurguddaa 4 isiniifan kennaa'edha. Isaayyaa 55 keessatti. Kakuun sun har'a kan kooti, kakuun sun har'a kan keessani. Kakuun sun waan jireenya keenya keessatti raawwatamu galma ga'udha. Tokkoffaa. Gara koo kottaa erga jedhee booddee gurra keessan gara kootti qabaa akka jiraattaniifis dubbii koo dhaga'aa ani kakuu bara baraa isiniif nan galaa'edha. Inni jalqabaa Waaqayyo anaaf isiniif maal nu gochuu barbaada? Jireenyatti akka nuyi jiraannu barbaada. Jireenya akka nuyi qabaannu. Gara koo kottaa akka jiraattaniifis dubbii koo dhaga'aa ani kakuu bara baraa isiniif nan galaa. Innis amanamummaa koo isa dhaabbataa isa Daawitiin abdachiisedha. Raamaa kaaldeereelee boosiyaa. Haleluuyaa. Ani hin du'u jireenya tan jiraadhaa malee gaarummaa gooftaa koo odeessaa seexana garaa isheen bobeessaa. Haleluuyaa. Amen, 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 amen. Ani hin du'u jireenya tan jiraadhaa malee gaarummaa gooftaa koo odeessaa seexana garaa isheen bobeessaa. Haleluuyaa. Meesa dhumaa. Ani hin du'u jireenya tan jiraadhaa malee gaarummaa gooftaa koo odeessaa seexana garaa isheen bobeessaa. Haleluuyaa. Ati hin duutu. Buleettiin kee, buleessi kee, abbaan kee, haati kee, maatiin kee, abjuun kee, mul'anni kee, sabni kee nu hin duunu. Maaliif? Kakuun Waaqayyo nuuf gale kakuu jireenyaati. Kakuu jireenyatti jiraachuu nuuf gale Waaqayyo. It is called the covenant
of life. The covenant of life. Kakuu jireenyaa waan nu galeef Waaqayyo. Kakuu jiraachuu waan nu galeef Waaqayyo. Kottaatii otii horii keessan hin baafatin bitadhaa. Wanta buddeena hin ta'initti maaliif dhamaatu? Ani garuu kakuu bara baraa isiniif hangala. Kakuun sun immoo innis amanamummaa koo isa dhaabbataa isa Daawitiin abdachiisedha. Kunoo an Daawitiin sabaaf dhuga baatu godheera. Inni sabaaf dura buutuu fi ajajuu ta'eera jedha Raabaa Gaalabaadii. Gaafa jiraattu immoo akkati xarapheezaa jala jiraattu si godha miti. Akkati nama jala, haala jala, dukkana jala, bubbee jala jiraattu si godha miti. Ajajaa godheetu si jiraachisa. Ajajaa, abboomaa, moo'aa, irra aanaa, olaanaa godheetu immoo nu dhaaba Waaqayyo. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Olaanaa, eebbifamaa, jabaa godheetu nu dhaaba Waaqayyo. Wanta inni nuuf galu akka jiraattanitti dubbii koo dhaga'a. Ani kakuu bara baraa isiniif nan galaa, innis amanamummaa koo isa akka kana Daawiti. Kunoo ani Waaqayyo gooftaan inni qulqulluun kan Israa'el kana godheera. Ulfina isaa siif kenneera. Kanaafis ati saba hin beekne hin waamta. Sabni hin beeknes gara keetti hin fiiga'edha. Gaafa Waaqayyo kakuu jireenyaa siif kennu. Jireenya immoo ordinary life akkati jiraattu godha miti. Jireenya abbaan fedhe jiraatu. Jireenya isa buddeen nyaatanii bishaan dhuganii sireerra ciisan miti. Jireenya hooggantummaa. Jireenya moo'ichaa. Jireenya Daawit. Jireenya angafummaa. Hin harkifamtu, hin harkifta malee. Nama duukaan buutu, si duukaa bu'u malee. Hin barbaaddu, hin barbaadamta malee. Hin waamtu, hin waamamta malee. Laabaa gaaraa laabaa saakiraa daalaa laabaasiyaa. Kakuu isa akkasiin siif kenna jedha. Kakuu moo'ichaa, kakuu olaantummaa, kakuu Daawit. Kakuu jireenyaa, kakuu angafummaa, kakuu ajajaa ta'uu, kakuu mootii ta'uu, kakuu angafa ta'uu, kakuu barbaadamuu, kakuu hawwatamuu, kakuu mi'aawuu siifan kenna. Yeroo Waaqayyo kakuu isaa keessa si galchu, yeroo dubbii Waaqayyoo dhageesse, kakuu Waaqayyoo jireenya kee irratti raawwatamu akka midhaanii, akka bishaanii mi'oofta, akka soogiddaa arraabamta, akka dammaaf akka aannanii namatti tolta. Si barbaadu andaara lafaatii gara keetti fiigu. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Lammaffaa. Eebba Waaqayyoo saba isaatiif galee inni lammaffaan immoo araara isaati. Yeroo inni argamuu danda'utti Waaqayyoon barbaaddadhaa. Utuu inni dhiyoo jirus isa waammadhaa. Namni jal'aan karaa isaa isa jal'aa haa dhiisu. Namni hamaanis yaada isaa isa hamaarraa haa deebi'u. Gara Waaqayyoo keenyaa isa araarri isaa guddaa ta'eetti haa deebi'u. Innis isa hin maaraa jedha. Araara Waaqayyoo. Araara Waaqayyoo dhiifama cubbuu inni kennaa Waaqayyooti. Dhiifama cubbuu argachuudhaaf qalbii diddiirrachuun immoo dirqama. Qalbii diddiirradhaa. Gara kootti deebi'aa. Ana barbaaddadhaa. Jedheetu nutti dubbata Waaqayyo. Utuu inni argamuu danda'u Waaqayyoon barbaaddadhaa. Utuu inni dhiyoo jiruu isa waammadhaa. Yeroo barbaaddattanii argachuudhaan dhabdantu jira. Yeroo inni isinirraa fagoo jiraatutu jira. Namni jal'aan karaa isaa isa jal'inaa haa dhiisu. Namni hamaanis yaada isaa isa hamaarraa haa deebi'u. Deebi'aa. Gara Waaqayyootti deebi'aa. Karaa Waaqayyootti haa deebinu jedha. Carraan yeroo jiru. Carraan yeroo jiru. Dhiyeenya kana Corpus Christi magaalaa jedhamu biyya Texas yeroon ture. Boleessa koo tokko wajjiniin paastarii tokko wajjin yeroo kadhan naa dinqisiisaa qabaanne guyyaa 3. Galgala qarqara galaana Atlantic walk gochaa dubbii Waaqayyoo walitti dubbanna turre.
waa tokko dhugaanaa ba'e nama tokkotu ture jedhe obboleettiinsaa kiristiyaana jabduu waaqayyoon nama jaallattu nama waaqayyoon kadhattu nama Kiristoos duukaa buutu amantuudhaa fi duuka buutu amanamtu kan Kiristoosidha naan jedhe. Obboleessi ishee kun immoo qaamaan cimaa bifaan miidhagaa nama ispoortii hojjetu nama kaaraatee barsiisudha. Qaama cimaa qabudha. Boleettii isaa wajjiniin kadhachuudhaaf gara mana isheetii gaafan deemu dhugaan ba'aaf. Boleessa koo qaama cimaa qabaachuun, dhanna cimaa qabaachuun, irree cimaa qabaachuun baay'ee gaariidha. Garuu Yesuus Kiristoosiin immoo amanteetta. Qalbii kee diddiirratteetta. Gara gooftaatti deebiteetta. Gaafan ittiin jedhu. Natti galagalee xinnoo afaan kee qabadhu naan jedhee. Xinnoo gaddeebituu afaan kee qabadhu. Eewutti akka dubbataa jirtu hin beektu naan jedheetu natti fokkoree darbeedhe. Haala cimaa, beekamtii cimaa, dhanna cimaa, bifa cimaa utuu qabaatee jiru dhukkuban beekameen qabame. Asii yaalu, achii yaalu, dhanni hin caccabe. Qaamni kun hin burkutaa'e, hospitaala keessa galchanii miillaan hidda, dhannaan hidda, asiin hidda, harkaan hiddatti waraananii siree sanarra diriirfatee ciisee jira. Dhaqeen hospitaalatti dubbiseedhe. Ammoo Yesuus Kiristoosiin hin barbaaddamoo hin barbaaddu. Ammammaa tun argadhe eessattan isa argadha. Eessattan argadhee amana. Eessattan argadhee kadhadha. Eessattan argadhee dhiifama barbaada. Araara isaa barbaada. Naan jedhe. Yesuus Kiristoos kun amma siree kee bira jira. Itti amani. Itti amani. Yoo si fayyiseef hin fayyita. Yoo fayyuu baatte garuu yeroo gabaabaa keessatti hidhattee fuuldura isaa dhaabattaan jedhee. Na hoogganii gaa na geggeessi na barsiisi naan jedhee. Jedhin jedheenidha. Yesuus Kiristoos cubbuu koon sitti madha. Si yakkeera. Balleesseera. Dogoggoreera. Seera kee cabseera. Karaa kee irraa badeera. Nama gaddisiiseera. Siin gaddisiiseera. Naa dhiisi. Dhiiga keettan amana, foon keettan amana, maqaa keettan amana, sagalee keettan amana, mootummaa keettan amana, waaqummaa keettan amana jedhee amma danda'e kakatee gaafa fixuu achittan egaa kadhadhee fi manatti galee sa'aatii 6 booddee lubbuun isaa hin darbite gooftaa isaa bira dhaqee carraa kenneef Waaqayyo. Yeroo inni argamuu danda'utti Waaqayyoon barbaadadha. Utuu inni dhiyoo jiruus isa waammadha. Namni jal'aan bara kana namni jajal'atee dhumeera. Namni jal'aan karaasaa isa jal'aa hadhiisu. Namni hamaanis yaada isaa isa hamaarraa hadeebi'u. Gara Waaqayyoo keenyaa isa araarri isaa guddaa ta'etti hadeebi'u. Innis isinin maaraa'edha. Nu maarii yaumaa keenyaa nu gargaarii. Nu maarii yaumaa keenyaa nu gargaari. Yaa gooftaa Yesuus yaa mootii nu si malee hin qabnuuti. Yaumaa keenyaa nu gargaari. Nu maarii yaumaa keenyaa nu gargaari. Nu maarii yaumaa keenyaa nu gargaari. Yaa gooftaa Yesuus yaa mootii abdii kan biraa hin qabnuuti. Yaumaa keenyaa nu gargaari. Jennee fuuldura isaatti araara Waaqayyoo, eebba Waaqayyoo, dhiisuu cubbuu Waaqayyoo dhimminee barbaaddachuu, jal'inarraa deebi'uu, jibbarraa deebi'uu. Waldaa kiristaanaa keessa taa'anii kan nama jibban, waldaa utuu tajaajilanii kan nama jibban, utuu waldaa hooggananii kan nama jibban, utuu faarfatanii kan nama jibban, utuu kadhatanii kan nama jibban, utuu tajaajilanii kan nama jibban baay'eedha. Namicha isa jibban sana waan miidhanitti fakkaata, ofii garuu miidhamaniiru. Namicha isa jibban sana waan kuffisanitti fakkaata, ofii garuu kufaniiru. Nuyi garuu Waaqayyo Waaqa keenya isa jiraataa bara baraatti amanna. Nuyi garuu Waaqayyo Gooftaa keenya isa bara baraan jiraatu sanatti amanna. Maqaan Waaqa keenyaa
kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf Waaqayyo ni jalqabaa kakuun isiniif gala. Kakuun ani isiniif galus kakuu moo'ichaati. Inni lammaffaa immoo araaran isiniif godhadha. Inni sadaffaa yaada koof sagalee koon isiniif kennadha. My thought and my word. Wow. Hey. Ni kun baay'ee gadi fagoodha. Waaqayyo yaadni koo akka yaada keessanii, karaan koos akka karee keessanii miti. Akkuma Waaqni lafarraa fagaatu akkasuma karaan koo karaa keessanirraa, yaadni koos yaada keessanirraa hin fagaatan. Kuni the mind of God, the plan of God, the kingdom of God isa jennudha. Yaada Waaqayyo isa waaqarraa, yaada Waaqayyo isa kan bara bara, yaada Waaqayyo isa olaanaa, yaada Waaqayyo isa ulfaataa jechuudha. Bokkaaniif cabbiin egaa yaadi sun hin rooba hin dhufa gadi. Bokkaaniif cabbiin Waaqa keessaa gadi roobanii lafa hin jiisu. Lafichis biqilaa biqilchee sanyiis itti facaasa. Buddeena isa nyaatuuf akka kennu hin godhu malee akkasumaan ol hin deebi'an. Akkasuma immoo dubbiin koo afaan koo keessaa ba'u wanta ani fedhe hojjetee wanta ani itti ergees hin raawwata malee harka duwwaa gara kootti hin deebi'u. This is the integrity of God. Mind, word, action. Mind ni jennu yaada Waaqayyooti. Isa Waaqayyo yaadu, isa Waaqayyo karoorsu, isa Waaqayyo kaayyeeffate, isa Waaqayyo qopheesse, isa Waaqayyo wixine, isa Waaqayyo boce. Isa yaada Waaqayyo qalbiif sammuu Waaqayyo keessa jiru. Inni maal ta'a? Gad dhufeetu dubbii Waaqayyo ta'etu gadi ba'a. Reema, logos, scriptura, incarnation. Fagoodhanni isa keessan deemu theologiisa. Erga akkasitti gadi ba'ee booddee jedha akkasumaan gara kootti hin deebi'u isan ergeef sana hin raawwata maleedha. Guyyaa 40 akkasumatti waan lallabu sun itti fakkaata. Suusii dubbachuu waan hin qabuuf miti. Waaqootu na dubbachiisaa jira. Innan dubbadhu kun garuu lafa hin bu'u. Waaqayyo hojiitti jijjiira. Innan dubbadhu kun garuu badu hin badu. Waaqayyo hojiitti jijjiira. Yeroo inni foon ta'u, yeroo inni hojjetu, yeroo inni dhaabu, yeroo inni buqqisu, yeroo inni kutu, yeroo inni ijaaru ija keenyaan hin argina. Jalqabaa mootummaa Waaqayyoo yaada Waaqayyoo keessatti wixinama. Yaada ani isiniif qabu ana duwwaatu beeka jedha Waaqayyo. Yaada Waaqayyo duwwaan beekuu yaada Waaqayyo keessa jira waa'ee kootiif waa'ee kee. Waan tokko garuu hin shakkin Waaqayyo bara dhufuuf yaada gurguddaa nuu yaadee jira. Baroota fuuldura keenya jiran, ji'oota fuuldura keenya jiran, seenaa fuuldura keenya jiru kanaaf Waaqayyo waan gurguddaa isaa karoorsee jira. Waan gurguddaa isaa qopheessee jira. Waan gurguddaa isaa wixinee jira. Waan gurguddaa isaa qixeessee jira. Waan gurguddaa isaa karoorsee jira Waaqayyo. Shaakal darala baasiyaa. Isa dubbate sana immoo akkamittiin galmaan ga'a? Hin dubbata akka sagalee isaatiin. Isa yaade hin dubbata. Inni afaan koo keessaa ba'e jedhe. Reemaan sun, loogoos sun, sagalichi inni afaan koo keessaa ba'edha. Akkasumaan gara kootti hin deebi'u hin hojjeta. Diina kee hin buqqisa. Seexana hin guba. Karaa hin baasa. Cabsee karaa baasa. Diinni si fuuldura dhaabachuu hin danda'u. Seexanni si fuuldura dhaabachuu hin danda'u. Biyyi lafaa si fuuldura dhaabachuu hin danda'u. Si moo'achuu hin danda'u. Waay dubbii Waaqayyootu gadi ba'e. Bakakkaa ta'a, balaqqeessa ta'a, qilleensa ta'a, bubbee ta'a, abidda ta'a, bishaan ta'a, zayitii ta'a, humna ta'a, aangoo ta'a, nama ta'a, fira ta'a, qabeenya ta'a, albuuda ta'a. Dubbiin Waaqayyoo waan hin taane hin qabu. Gochuus ta'uus hin danda'a dubbiin Waaqayyoo.
humna ta'uus qaba, humna gochuus qaba. Sagaleen koo akkasumaan gara kootti hin deebi'u jedhe Waaqayyo. Isa dhumaaf arfaffaa akkas jedha. Isin gammachuudhaan iddoo itti booji'amtanii hin baatu. Nagaadhaan isin gaggeeffamtu. Tulloonnii fi gaaronni isin duratti hin ililchu. Mukeetiin caakkaa hundinuus harka walitti hin rukutu. Qooda muka qoraattii birbirsi hin biqila. Qooda kosorruus hadheessi hin biqila. Kun hundinuu maqaa koo akka ittiin beekamuuf milikkita bara baraa hin banneef hin taa'edha. Arfaffaa irratti milikkitan godhaedha. Milikkita hin banne. Milikkiti sun milikkita Waaqayyooti. Waan hamma Waaqayyoo ga'utu hojjetama bara dhufu jireenya keenya keessatti. Barri dhufu waan hamma Waaqayyoo ga'utu hojjetama. Wow! Incredible. Wanti bara dhufu hojjetamu waan hamma Waaqayyoo ga'udha. Waan guddaa, waan Waaqayyoon mul'isu. Waan guddaa, waan Waaqayyoon agarsiisu. Waan guddaa, waan maqaa Waaqayyoo ol kaasu. Hee Raamaasatroo Lavadii. Ragladora namashira laralabasi. Orga labadona namandora lalalabas. Sabake gargari ya Waaqayyo. Nu gargari. Nu gargari, nu gargari, nu gargari. Isin gammachuudhaan iddoo booji'amtanii hin baatu. Hin baana barana. Hin baana dukkana keessa. Hin baana hiyyuma keessa. Hin baana jibba keessa. Hin baana waraana keessa. Hin baana dukkana keessa. Hin baana yaaddoo keessa. Hin baana sodaa keessa. Hin baana gadda keessa. Hin baana aarii keessa. Hin baana boo'icha keessa. Hin baana barana. Hin baana barana. Ba'uu keenya barana. Hin baatu jedha. Isin gammachuudhaan iddoo itti booji'amtanii hin baatu. Nagaadhaan isin geggeeffamtu. Tulloonniif gaaronni isin duratti hin ililchu. Mukeetiin caakkaan hundinuu harka walitti hin rukutu. Mukti ni ililcha. Gaarri ni ililcha. Namni ni ililcha. Maaliif? Waaqayyo saba isaa baase. Boojuu keessaa baase. Baabiloon keessaa baase. Hiyyuma keessaa, salphina keessaa, gadda keessaa, gadaantummaa keessaa, yaaddoo keessaa, sodaa keessaa baase. Ba'uu keenya barana. Ba'uu keenya barana. Harka seexanaati, harka diinaati, harka biyya lafaati, harka cubbuuti, harka du'aati, harka yaaddooti, harka dukkanaati, harka dhibeeti. Ba'uu keenya. Ba'uu keenya maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Exodus. Ba'uu keenya, godaanuu keenya. Oh, hallelujah. Qooda muka qoraattii birbirsin biqilaa. Qooda kosorruu hadheessin biqilaa. Waan jijjiiramu jira. Qoraattiin hin jijjiirama. Inna siin nu waraanu, nachiin nu waraanu. Birbirsa ta'a, hin biqin geeddarama. Jijjiirama. Nutti toluuf jedha. Waa ta'uuf jedha. Ifuuf jedha. Bari'uuf jedha. Jijjiiramuuf jedha. Jabaachuuf jedha. Waa ta'uuf jedha. Waaqayyo waa gochuuf jedha. Saba Waaqayyo waa gochuuf jedha. Ilmi Waaqayyo waa gochuuf jedha. Kun hundinuus maqaa koo akka ittiin beekamuuf milikkita bara baraa hin banneefis hin taa'edha. Egaa galgala kana ergaani qabu kanuma irratti raawwadha. Waaqayyo waa gochuuf jedha. Eebba 4. Tokkoffaa kakuu bara baraa. Lammaffaa araara Waaqayyoo. Sadaffaa yaada Waaqayyoof sagalee Waaqayyoo isa hojii Waaqayyoo hojjetu. Arfaffaa milikkita guddaasaa. Maaloo sinan kadhadhaa ergaa kana namootaan ga'a namootaaf hiraa akka namoonni kana booddee gaa kadhannaa keenya har'aa August 25 August dhumuudhaaf guyyaa 6 tafe September keessa guyyaa 11 walumaa gala guyyaa 17 duwwaan nu hafe kadhannaa keenya cimsinee miidhessinee itti fufna irree Waaqayyoo nu gargaara. Egaa akka fedha Waaqayyootti akka jaalala Waaqayyootti anis tajaajila koo ittan fufaa. Borii kaasee magaalaa Minneapolis, Minnesota naannoo Lakeville, Hozaanaadhaan tajaajila.
Chibooddee sanbata guddaanan deebi'aa stuudiyoo keenyatti hammasitti yoo sagantaan koo tajaajilli koo stuudiyoo keessaa gargar cite dhiifama naa gootu bakkuma jiruun tajaajiluu itti fufaa. Akkasumas immoo torbee dhufugaa tajaajilli keenya itti fufaa, kadhannaan keenya itti fufaa, soomuun keenya itti fufaa, waaqayyoon barbaaddachuun keenya itti fufaa, irree waaqayyootti hirkachuun keenya itti fufaa, fuula waaqayyoo barbaaddachuun keenya itti fufaa. Nu gargaaraa, nu gargaaraa, nu gargaaraa. Iyesuus nu gargaaraa, Iyesuus nu gargaaraa, Iyesuus nu dhaabaa, Iyesuus nu ijaara. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Egaa fulbaana keessa immoo barumsi keenya itti fufaa. Lead Star Theological College kitaabonni isaanii qophaa'anii kitaaba 41 warra hard copy barbaadanii fi warra kaan immoo online koorsiinii online qophaa'ee xumurameera. Egaa Lead Star Theological College afaan Oromoo, afaan Amaaraa, afaan Ingiliziitiin jira. Warri Middle East keessa jirtanii fi Awurooppaa fi Ameerikaa Dubaay irratti galmeeffamuu dandeessu. Warri Afrikaa keessa jirtan immoo biyya irratti galmeeffamuu dandeessu. Johannesburg irras jira. Itti fufnaa. Yoo waaqayyo nu gargaaree torban lamaan sadan dhufu keessa immoo gara Kampala Ugandaa sin deemna, achitti sin banna. Gooftaan nu gargaaraa. Raamaakaal Daalaalalabaasiyaa irree waaqayyoo hin diriira, abiddi waaqayyoo hin hojjeta, kakuu waaqayyoos galma ga'a. Jabaadhaa, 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 jabaadhaa. Barana waan guddaatu ta'a. Dubbii waaqayyootu galma ga'a. Hafuura waaqayyootu ta'a. Girgirriin kun, iyyi kun, waci kun hundinuu wal guuree didichee hin darba. Irree waaqayyoo hin diriira. Yaadi waaqayyoo galma ga'a. Sabni waaqayyoos eebba guddaa isaatti hin ce'a. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Gooftaan koo Yesuus Kiristoos isin haa eebbisu. Bakka jirtanitti ayyaanni nagaaniif araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Sagantaa keenya boriitti ammoo walitti deebinutti ergaa kana namootaaf hiraa. Kakuu waaqayyoo keessa jiraadhaa. Abdii waaqayyootiin deddeebi'aa. Galmuuf yaadi waaqayyoo immoo galma ga'a. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Ameen. Ameen.